Mata dureen walaloo kiyyaa maqaa hin ta'uu garaanii obbo Lammaa Magarsaa ilaallata dhaamsa koonaaf gayaanii. Argitee otoo dhageessu diinni qomoo mirga sarbaa sabni bal'aan otoo iyyuu hin dhageenyeen bira darbaa. Afaan kan kee damma dibdee saba qaroo hin akkeessin ergaa diinaaf farda yaabdee soba dhugaa hin fakkeessin. Dhaloonni qubee hin sobamu fira diinaa yoom wallaale soba seeqaa akka keetiif harkan laatu dhugaa haalee. Ofii keef dinqa teessee nuun hin jedhin hin bari'u inni har'a nu ajjeese boru si'is kan ari'u. Si dhaqqabnaan ari'atee reefi kan keeyyoo as buute firruu boo'ee sin awwaalu hin beekuyyuu akka duute. Waan si dhibu har'as reeffa warra du'an keessaa tokko erga qomoof waa hin buusne hin argamne gaafa rakko. Yoo barbaadde nama ta'uu akka Oromootti goota qaalii ergaa diinaa lafa kaayi aadaaf duudhaa sabaa dhaali. Barcumni ati irra teesse yoo kabajaa sitti horte gumaan qeerroo sin hanqatu otuu samii gubbaayyuu korte. Aangoo qabdaam har'a silaa barcuma kee gubbaa teessa yeroo keetti fayyadami of hin sobinnu akkeessa. Kanuma dhaam ergaan kiyya dhageeffadhu an siif hime dubbiin kan kee dhugaa taanaan kan hidhaman hiiksisime. Nyaattee bultus bara fakkaattee waadaa sabaa gumaa nyaatte boruun beeknee abbaa dharaa ofittuu mee harka yaraa odeessaa dubbii sobaa basaastuu iccitii sabaa bu'aan qabu qomoo miidhuun alagaadhaan wal ta'anii of bari mee obbo Lammaa maqaa hin ta'u garaanii. Amaanaan gootaa inni kalee si gaafataa moolee bulee seenaaf hojjedhu garaa dhiisi iccitii sabaa eegi cimsi. Saban diigimmee ijaari galmeeffadhu seenaa gaarii ka'umsa hayyoota gadaa wixinee gootota darbanii dhugaa bakkaa hin maqsin hin geeddarin dharaanii kaayyoo isaanii galmaan gahi maqaa hin ta'u garaanii. Anaafoo ifa miti dubbii ilma magarsaa anaa caaltuu rarrisaati ergaa kiyya naaf dabarsaa.